nagaa caalu nagaa waaqayyo waaqa jiraataa bakkaa fi kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti isiniidhaaf haa baay'atu. Hordoftoota Qiddoo YouTube jedhu jalatti kan argamtan hunduma keessaniidhaaf isiniin jecha guyyaa har'aa Se'edoonii Sumayyaadhaanii dhiifama gaafatee bu'ee kadhachaa ture jechuudha. Isa dhumaan si kadhadhaa bu'een si kadhadhaa haadha ijoollee kootii ati gootadha yeroo hunduma hiyyuu itti araaramuu nan barbaada ijoollee isaas itti agarsiisuu nan barbaada garuu immoo ayyuu akkaman godha ishinoo nama tumti ishinoo nama reebdi ishinoo haala kanaan jettee yeroo hundumayyuu mikinaata yookiin immoo yaada kee ayyuu irra keeyyatta kanaafiyyuu hayyuuni wanta si gootu tokkollee hin qabdu ana si'is kan bulchu hanaadha ishis kan bulchu hanaadha kanaafiyyuu ani isa dhumaan si kadhadha ani ol bahee gad baheera dadhabeera humna kootii ol ta'eera si barbaadeera gaaraaf daga si wajjin hin bu'eera garuu ati of duuba hin deebine mikinaata barbaadda yaada biraa kaastaa kanaafiyyuu ani isa dhumaa viidiyoo kana siif hojjadhe erga viidiyoo kana argitee booddee akka erganaaf keessu akka miseejinaa barreessituun barbaada ijoollee koo faana wal arguun barbaada ijoollee koo yaadeera mucaa koo ishee hangafaa osoo hin taane ishii lammataa dhalattee ji'a lamattiin irraa gargar bahee osoon foolii abbaa osoo areeda koonan qaqqabatiin guddatte ishiinuu amma nageesse waggaa guutte kanaafiyyuu ani ijoollee koo yaadeera ijoollee koo arguun barbaada yoo sin barbaadu fedhii kee hin qabu yoo jettes ta'e yoo akkanumattiin akka rakkadhettan jiraadhe yoo jette ta'eera ta'e lakki immoo ayyuu mana sana keessaa baasiti aniif ati duwwaan wajjiniin jiraanne yoo jettes ayyuu sinan baasa garuu immoo waan hin godhu hin qabu qubni tokko madaa'eera jedhanii quba tokko ofirraa hin kutanii ishis haadha manaa kooti jedhee fuudhee garuu immoo kaameeraan alattiyyuu waan baay'een ishii gorsaa jira waan baay'een ishiin jechaa jira ishis kallattiilee garaagaraatiin qoreera garuu ishiin sanumadha yoo ishiirraa gargar baanii waliin jiraanna jette rakkoon qabu irraa gargar nan ba'a yookiin immoo lafa biraa quba keessan jiraattu wanti itti wal geessan hin jiru kanaafiyyuu yaada keen barbaada ayyuu baasi yennaan nan baasa ayyuu qoreera ayyuu kallattii garaagaraan ilaaleera hayyuun dubartii naaf taatu miti daa'imummaas qabdi amma garuu guddachaatti jirti jedhe jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf ayyuun in ariifatti malee dubartii wantoota garaagaraa ogummaa garaagaraa qabdudha yeroo nama faan haasoftollee yaadaani wanta wayii irraa mul'ata garuu in ariifatti wanta fidhashiitis malees akka hin taane ni barbaaddi kanaafiyyuu yeroo darbes akka biraankiitti irratti hojjeteera inni yoo irratti hojjeteyyuu ishiin fidi rakkoon qabu maal jettee jechuudha sobdee jechuudha na dhugaadha kunis baay'ee nama rakkisaa otoo ta'ellee ishitu gadi jedhee buluu qaba ture maaliif dubartii lammataati waan ta'eef jechuudha osoo akka inni haadha manaa qabu ijoollee qabu beektu itti heerumte waan ta'eef gadi of qabdee jiraachuu qabdi turte hayyuun jechuudha kana garuu hin dandeenye garuu immoo Sumayyaanii akka waan hundumaa taateef ijoollee qofayyuu osoo hin taane waan hundumaa ishii hubateetu hayyuu dhiisee gara Sumayyaa ta'aa jira jechuudha Se'edoonii dhugaadha intu amma gaa'ela ofii duraas hin ga'u wa'u hargeetu deddeebi'ee si gaafachaa si barbaadaa biyyatti deemte hundumayyuu deeme si duubarraan si barbaada ati immoo kallattii jalaa
milifkachaadha kan turte Sumayyaa afaan kanallee dhageessu garuu yoo dhageesse dubbachuullee baattu dhaga'uun kee hin oolu deebi'ii fi irri bara kana nama kadhatu hin jiru. Akka fedha isheetii haa taatu ani darbeen fuudhaa ani darbeen haadha manaa biraa dhala biraa goradhaa jedha malee irri akkattidhaan laphee cabee boo'ee nama kadhatu hin jiru. Kanaafiyyuu mana keessii wayyaa of dandeessee jiraatta. Akkuma jedhes immoo isatu sin bulcha waan ta'eef wanti ishee galchu hin jiru. Isheenis immoo gaafa bilchaattee gaafa yaada naanneeffattee waan hundumayyuu dhiisuu dandeessi. Keessattuu immoo dubartiin immoo yookiin shamarreen kam sammuudhaan xiqqooyyuu yoo taate gaafa dhattee dhala godhatte fa'i of duuba deebi'uu dandeessi. Yaada ishee jijjiirrachuu dandeessi. Kanaafiyyuu ayyuu hin sodaatini. Abbaa manaa kee ni jaalatta taanaan abbaa ijoollee keetiin jaalatta taanaan deebi'ii dhiifama godhii fi yoo barbaadde ati kottu ani garuu hin dhufu siin jedhee jira jechuudha. Isa dhumaati yoo dhufte atumti kottu asitti garuu guyyaa rabbi jedhee guyyaa ta'e tokko an dhala koo faana wal arguu hin oolu. Aniif ati garuu osoo waan barbaade ta'eera ta'e ifama kanarraa afteetta taanaan yaada kana hubattee naan deebistu taanaan walitti hin deebinu. Hayyuu dhumaadhaanii gorfadheen jajjabeeffadheen ishumaan faana jiraadha. Garuu ati dhufteetta taanaan ayyuun hin taatu hin barbaddatu jennaan eelaa gadan sii baasaa siin jedhee jira jechuudha. Kanaafiyyuu kottu deebi'ii fi siin jenna. Atis ijoollee kee lamaan kana baattee ganaa gaahela biraa jechuurra innis otoo si yaaduu ganaa gaahela biraa jechuurra kottu deebi'ii fi si eedoodha siin jechuu jaallanna. Isa kanadha dubbachuudhaaf baay'ee garaa koo na nyaate jechuudha. Maaliif hin jiru rakkatti nama kadhatu hin jiru. Adeemtu yoo deemte maali yoo deemte adeemtuudha malee namni nama kadhatu dhugaa namni laphee cabaa qabaatee nama kadhatu waan hin jirreef dhugaa garaa koo na nyaate jechuudha. Yeroo keessattuu namni boo'u namni kamiyyuu gaafa boo'u namatti hin tolu namatti dhagahama. Abdii guddaa qabna gaa akka ishii waa deebistuu rabbi jira mooti si faana ta'a siin jenna. Dhugaa dogoggora ofiitiif immoo dhiifama gaafachuun iyyuu guddummaa agarsiisa. Kanaafiyyuu bakka dhiifama gaafattee siin jenna. Bagaayyuunis immoo si bira hin jiraatini waan baay'ee dubbattee ture waan ta'eef waan isheen siin jettu immoo hin eennaa abshir Sumayyaan kee ijoolleen kee deebi'anii harka galuun siin jedha. Sedoo Qeddoo YouTube jalatti kan argamtan keessummoonni biraas kottaa seenaa manni koo banaadha siniin jedha. Eebbifama. Shalom.